Tujjaarri soogidda nyaatu, salliixa nyaatu, sukkara nyaatu. Si nyaachuufi jira. Oggaa si tujjaara. Maal inni jaadaka? Nyaata aadaa kana afaan kaa'u jira. Uummanni torbaanitti shiita bitata. Jaarsi bitaaf. Torbaanitti mana qaba. Borsun haasawaan goonama. Naa ulaa sii bane asiin ol baanu. Hoosummaan ijaan fuune abbaa manaatiin nyaadhu guddifti. Haa ta'u ammoo dura kabajaan alaan ol hin seentu manaa gabbaate. Kanaafuu yoo nuti walitti qabne malee wal jalaa diine bakka takka illee hin geenyu tana hubadhaa. Mana gubbaa gataa xaawamu jalaa ola xaawan dura. Gubbarraayi. Takkittuma sana irraa qabadhu dubbii. Banni beeynaa itti dalaguumaa dadhabneedha amma dubbiin. Amma nama waa beeku hin dhabne. Nama wali qabee waliin deemuu hin dhabne malee. Yoo beekaati hedduu. Tanarratti kijee tokko beekaa sagalii hojii jee. Ammoo beekaa tokkootumas wallaalaa sagaliin deema jee. Ha beekaa kudhanii kun walii galuu dideeti. Ha beekaan sagal keessa tokko jiru kun wali qabee deemaa jee. Dubbiin akkas ta'u jirti. Bakka tana gaaraarasi isin lamaan irraa hin barbaadaa tapha lama kaaya. Nuti harka dhooyinaaf yoo ammanuma nuu fida waan biraan dhabne. Isin nam kudhani. Kurni nu beeka nuti immoo nam kudhani tokkumaan nu keessaa beeka nuti wal hin dinne. Kurnaniiti wal dide jechuudha. Wal dide. Kurni nu boona beeka. Akka dhagaan gaaraa bu'ee kan muchi keessa jiru laalee. Amaan dhiqadha jee. Sababu qabaami. Handhuqqee na jecha jee fiigaa dhufee. Isiniin. Warra laala kuni gurraacha. Warri na dura as keessa jiru turiin irraa maali ani irraa maaliif itti jee gara deemee. Bari matan jarrini. Bishaan hin dhabne nama nurra dhabnee jaan. Akkasii gagabbuune achi wal taanee ol baana. Nama lafa waltee muka hojii. Muka hojii hora. Dubbiin amma nu. Mukni kanumarra ol yaa'u jirra ammallee ilmoo fixannaa kottaa yaa. Yaatanii? Taanee wal. Wal taane. Walii gallee. Kottu. Gari. Ega. Dai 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 dai. Akkanumatti isinitti haa baratu. Dalagalleen isinitti haa baratu. Umaan qabdu. Afaan kaadhu. Ayi. Kootu koo dhaqabi dhaqabi dhaqabi. Haa koo. Haa kootu laa kun olii kan barkee. Haa خسرت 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 وي خسرت وي خسرت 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 الله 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 وري له وراي وري له وراي وري له وراي او او بشان غط غط او بسم الله يا نزي اعوذ بالله كما قلبني كلمه شو يلا يا قبر يا رت تبيسغ هذه صغات هاي افقرا سمالو نمچ شورو رلوا جيبو وكرا ورئيس عادل Awo akkana laal. Dalagaa achi keessaa hojii haasoo dalaafiyatii si afaaninis dubbadhu. Dhiiraa dhalaadhaan haadhaa fi abbaadhaan buunee alhamdulillah yaa rabbi galanni keetii bisoo gaara keenya ni misoomsina biyya keenya ni misoomsina jennee galata rabbii galchaa suuroodhaan aadaa teenya Aadaa teenya. geggeessu jira. Haalaan mi'ooti. Kottu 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 koo. Koo asirra ta'i. Gabataa tokko keessa hojii nyaachuu jechaan tokkummaa jechaadha. Haa. Tokkummaa jechaan humna. Nyaata aadaa kana afaan kaa'u jira dhaamsa kiyya gabaabaa. Aadaa teenya dagaagsuuf. Aadaa teenya guddisuuf. Dhagoodeen uffitteellee naa galatooma. Jechuun akka daawwitii Hoo naadik harka dhaabus. maali? Naadik harka. Fajaaja laga jaaja. Aboo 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 dhaabbata kutaa kajaa'in. Amma nama rakkoo ifii qabuutu salaam alaikum. Nama rakkoo ifii qabuutu rakkoo namaatiin haaya. Rakkoo jira haa. Amma takkasii tan akkamii hiikamee naa hima manguddoo waatu isin keessa jira. Maal jette nama ifii rakkoo qabu katasaan dubbatu ta namaa hiikuu deema. Maal jette tana gaa dubbiin. Haay. Ani imma rakkoo isaa hiikkatee rakkoo tiyya seena malee osoo ifiifuu rakkoo qabu tasaa aadaati jarraa maal godha? Wayi. Harmallaa du'an geessanii. Tafiifsi koo isa bochi. Tana tana cinqite ani. Haay. Amma wanni takkaas tana dhibdee ni jirti. Biyya tana keessa namalee nama rakkoo hin qabu. Rakkoo tiyya tana laalaniiti. Rakkoo isaanii godhanii ana ka rakkoo qabu dhiisanii rakkoo isaanii badhaadhina isaanii badhaadhina itti ta'u jiranii tunoo akkamii furamti. Amma information olii gayyaa'u nam tokko irra hoggu namtichi sun teessan laaleetuma tasaanii hiikkachaa deema. Ani guyyuuchumaan jira takka if dura Rakkoon ta biyyaati hamtuudha malee moota nam tokkooti hamtu dura. Obbuu rakkoo jira. Amatuu eega dhaladhe akaakuu abaabuu kiyya irratti namni rakkuma nama takkaa himu jira malee takkaa rakkoo dubbatee hin beeku. Akkasii ni jenneera. Ta biyyaati hamtuudha moota nama tokkooti. Rakkooteetiin dubbisee afaanii qaba. Rakkooteetiin rakkoo wantaa'ee hojii. Seera gadaatiin siima. Namni filamu nama waa afur qabuu jambu. Tokkoffaa nama beekumsa uumamaa qabu takka. Nama barate lama. Nama lammii fedhu sadii. Nama ammaas lammiin feetu. Afran kana malee namni kanumatti hin filamu. Amma Maamud Aliyyiitti tokko fedha. Nu amma sadeen kun hin feenu. Isaatu gurbaan kun ta'uu qabaa jee fidee kaaya. Gurbaan kun isuma fedha malee nun beeku nuti. Amma fakkeenyaaf rakkoo Itoophiyaa guwaasawan taakka jedhamtee isaa kaatee hojaan jijjigarraa nama buqqee takkaa raadiyoon dubbate hin jiru, hayyuun dubbate hin jiru, pirezidaantiin dubbate hin jiru. Tamaasawan tasameeni. Aboo achirraa maaltu rakkoo sun kaase sunuma babal'atee silaa jedhanii fagoo rakkoon hiikkatte. Rakkoon dura awwaalamteeti. Ta'ee tabi ta'a. Inni haaraa waayee Warri keenya immoo maal ja'a? Nama ka dura du'e awwaalanii ja'a. Suniin ni jirti. Osoo rakkoo duraan hiikin rakkoo boodarraa hin hagu jettan ibiif rakkoo uumtan. Namni dura manaa gabbareedu. Akkana kun Alaa ol hin bareedu. ol hin bareedu. Amma himni ati hin deequ nama alaa ol bareedu. Ol bareedu kana dubbi fayyaa naate umrii si haa dheeressu. Ani immoo wanni na quubsaa nyaataa fi dhugaatii fi dhugaa. Dhugaa isin jette tanatti hin quufe. Aboo akkuma naa galtetti isiniifis haa galtu. Akkana galte. Nuti nuu galtee jirti. Fayyaa naate. Idaadhu. Akkin jee. Ganda kana ganda keenya falee maqaan isaa. Ee sirri. Akkasii. Warra gandaa maaltu hurreetti maree Khabiraa kabiraa hurree irraa kaasa. tun gaafii nuu teessu gaa'ii waliin deebifna. Bakka takkitti. Narratti hin dhiibina dura haawaa tun isin. Dhagee isin fixadha. Haaya. Fakkeenyaaf uumama ganda kanaa nuti warri ganda kana dura uumame warra ganda Tokkoffaan ana ji. anarraa Tokkoffaan Eh, dura takka. Takkaadha. warroota lafa qabu. Lamaadha. Warroonni lafa qabuu fi nuti kunis dhaammonneeti Bayyanataa fi bayyanataa fi jijjiirama gandarra fiduu jira keenya kana rakkoon maaliidha. tananaa gabaaba sii deebisa. Oromoon akka jette maayimaa isaan fixanii bari isinitti dalaguu wallaaltanii. Bishaan taa'u kam jaamboo? Bishaan deemuu kaasaa. Bishaan deemuu kaasaa. Maaliif bishaan bishaan taa'u bishaan deemu kaasa? Ati obboleessi kiyya taa'u jirta. An deddeemutti hin jiraami. Waaniin harkee fi waaniin dhagee fi waaniin qaree hunda wali qabeetiin dhufeeni atichuma jirta. Bayyanoonni amma suniinis dura jira. Duuba obboleessi kiyya eeganaa beeke fayyaa naa ta'e qabdi moo? Tahee jedhee Eh. nama sanitti hidhachuu. Bakka. Malee waan si fayyadu moo waan nan fayyadne bichaa. Isaan isaanis amma ol. Alaikum salaam. Ay maal taatan ammoo dalagaan qabdanii. Dalagaa biyya quban qabdu iddoon walii quban qabdu walii dawaan qabdu jette intalti. Ee dhuguma. Dalagaa quufnee dhufne amma sun. Yaa fi dalagaa maal osoo hin taane. Maaltu maal ta'e? Waqta ijaaba jirraami. Ahaa. Kaanis asii suuqaa kana kennu kana kaanis asii suuqaa kana bitee nuu godha. Sanirra wal mareetu jira. Duuba maan seenne asiin deeta. Waa sun qofaa miti. Sun qofaa miti. Eega dhalannee fi jidduu wanni nuti kana jirru yaa Rabbi dalagaa nuu kanne. Uummanni nu boodaan dhufeetuma yaa Rabbi riskii jaa. Akkanumatti osuman dafkine osuman laffaane nyaata nuti isarra riskii feena. Lakkisa waa riskiidhaa miti. Dalaguma nuu kanni duraan kadhatte san rabbitti si haa qabu. Dalageetiin wanni niin an dalagu Sanuma isa. taaksii fi jimaa kiyya biran kuttu ijoolleen abbaaf na eeggatti jaartiin jaarsaaf na eeggatti duuba dalaguma jechaa oolee hiriyyaatti jarraa feeti an lubbuun qabu. Lakki lakki teetuma saniitu irra barakaa qaba. Kara rabbiitiinis kara ilma namaatiinis kara biifa kanneefiif kanuma dalagatee fide saniitu. Wannummaan akkana na qallisee'u imaanumaaniin jiraadhaa fi obsi obsa ammaan booda immoo boro bazaala uummanni jedhuu fi bilaan bizinasii fi waan haasa'an kana keessaa qoo hirmaadhee anis akka namaa jiraachuun fedha. Lakki lakki antana siin hin jiru. Sabbari. Mee maatii hirriba dhabde? Akkiin jee uummanni torbaanitti shiita bitata jaarsi bitaaf Haaya torbaanitti mana qalamarraa jijjiira haaya. baatitti raashiinni wal gubbaan dhufa har'a nyaatte boru nyaattu Hayyee. tuni eeysaa fida inni eeysa samii keessa maalla inni garroobaa sammuu ta'e keessa. San dhugaan. Loloota keetirraa mari'adhu waan isaan siin jaan formeeshina guurii fi qottu. Lakki. Kana atummaan natti hin qootu. Ati waan dhaqqabdu gabbuu haaya ijoollee keessa nuu taa'i. Nam lama yoo hidhamne gaafa saara taate. Hini bare amma informeeshina mar Saara bak jedhan amma sa'aan sa'a san. Hayyee. Amma marii maarra jirtan jee isin gaafachuu dandeettii qabu. Taakka hojii. Marii mataa keenyaati. Marii mataa keenyaati. aboota nu dhibdeetu yoo si dhibde nu hirmaachuu hin dandeessu. Garuu immoo yoo teessan tanaan facaasaa siif facaaf Beekaa isee firaalaaluun beektuu jedha qaalichi gaafa kana. Taakka ji. dhufe mee Teessan tana yoon keessatti ulee haa baadhe keessa siin arguuf hin jaa tijalleen keessa jiraattu hin beekaare. Nuti durir afi naad keessatti hin cabini. deebisaan keessarraa kannaaf Du'aa yakanni. dhalannee fi hermeedduu hakeessummaa xarafa biyyaatirraa dhufu amata tokko osoo hin geenye duroomee fooqu ijaara. Nuti ijoollees barsiifne ifiifis lafaane ganamarraa kaane hamma halkanii horiine achi sosoo dinne uummanni isaa waa fida. Sanuma anis sana fidde. Duba tanarraa furmaata fidaa. Yoo qabeenyaati hawaa qabu nuyi. Yoo hiyyummaa keessa jiru nuyi tana dawaasii fida. Hoteela seenneeti liqii illee taatu naatti nyaasi. Maaliif ani haala biyyaa kana keessatti waa hunda niin harka deebisaasii namuun hanqannu tanumaafuu anummaan ifii deebisu naa wayyu. Maaliin jo'uu deemu na dura jetta. Maaliif malee dhabee barafaa wal. Maal garshiin kun? Taaksii. Maal garshiin qabdaa? Wokkam jaan jedhu warqa kana qabe. Qabi ati. Aboo karaamaan hin naawwi. Karaamaan hin naawwi. Maal inni jaada ka? Haye bakka dhiifama afoo hin alillahi. Haraarumaan nu godhe malee. Miskinummaan singalleeti. Eengalle. Miskinummaan tun sigalte. Bar waan hin beekne. Yaa joorjii kiyya mere miskinummaan tun sigalte jira. Ati naafaa miti bal'aa miti fayyaa qabda miskinaat. Miskiina akkamiif hin jettu. Hojii beeysa malee. Jaaraan hin jaan. Jaara fayyaa guutuu qabda. Dilli kun maali? Dilli kun kun maali? Fayyaa. Qabeenya bar. Harki maali? Aboo tujjaarri soogidda nyaatu, salliixa nyaatu, sukkara nyaatu. Si nyaachuufi jira. Ogaa si tujjaara moo isaa tujjaara? Bakka takkitti mataa deemee. Har'a galteef na fakkaata. Si galtee ma? Miskiin miskiina boo.